Tole ashamar kafune kabajamtoota fi daawwattoota leensaa mul'una faamilii jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo inni nagaa keenya ta'e maqaan isaa eebbifamu maqaan isaa jajamu guyyaarraa hojiitti ka'e biiftuun barumsa deemtee jirti amma sa'aatii 2 xireeshii yookiin misaa laaqana ishii fudhattee baane muleen irribarra tureetu jechuudha fudhattee baane jechuudha isin fuulduratti hojjedheen ergaa fi jechuudha. daawwattoota keenya channel kanaaf haaraa warri taatan subscribe godhaatii gara maatii keenyaatti makama anmoo baay'ee tokko furdadheen ka'e jechuudha akka argitan hin kaane garuu mulee gargaaruuf kan ka'e baay'ee mana keessa gugguufaa jira jechuudha nama arganne nama nan dhabe kanas wallee deemoo buleetti guute akkuma isinitti hime as waltee deemti ishiinis mana ishiiti garuu nama qawaaminaa hojjetu nan dhabe jechuudha ijoolleen duratti maatiin firri guddifadhuuti barsiisii fatatti bitii laadhuu fi obaasi barumsa naa barsiisi jedhan namatti kennu duratti jechuudha amma kun hin jiru tokko illee hin jiru jechuudha nan dhabe fira bira barbaadee hin dhabe birriinis immoo dallaalaa irraa fiduu hin barbaanne jechuudha birriidhaan fidachuu barbaadeera garuu dallaalaa irraa fiduu hin barbaanne jechuudha kana amma maaliin hojjedha seetanii paastaan hojjedhaa fi jechuudha beeftuudhaa fi na duukaa bu'a. dubartiin bakka lama taateetti taanaan qomaa rakkoo hin qabu mana ishee keessa gugguufte jechuudha halumaa rakkoo hin qabu xaaxaa hin qabu jechuun yeroo hundaan gugguufatoo hin ta'in paastaan hojjedhaaf jechuudha mulee gargaaruufanii mulee nama keessuu baggeessa ittiin hojjedha jedhee deeme ani immoo ciisuu irra jedheen ka'ee jechuudha istoofitti wadhee jechuudha teessoo koskii wadhee nan hojjedhaa jechuudha. Madu kaba, marah kok apa kau? Marah kok tu kau yang kau, syukurti kau setina murad. Galu syukurti murad buat apa galu? Nur fadat cuna. Murad ni, bayi tu kok, juga bayi. Nama gua sudah cuna cemara. Isu matu jatuh gak gesat cuna. Amma mu marifan lo jatuh. amma ni mucaa geesse dhufutti misaashii hojjetee geessuudhaaf ani immoo hojjedheen eega'ee kan biiftuu geesse jechuudha inni biiftuu mana barumsaa geessee jira hangasitti hojjedheen jechuudha mucaan kun ciisa hangasitti immoo hojjedhee eegaa jechuudha ciisee isa eeguu hin qabu jechuudha. warri leensaa akkamitti kaatee manatti jettan torbee nama guutuufanii hin kaane garuu mana keessa gugguufuun rakkoo hin qabu alaayyuu hin baane nama har'aati jechuudha ala hin baane ani maa tokkoyyuu of hin eegganne namni qilleensa ala hin baane garuu amma irratti jechuudha ala hin baane wanti nan tolche waan hin jiru yaa'u gawalii yaaduun bayeessa ciisee sa'ee gurra mucaan kun rafee hangasitti mulee nama dhufutti hojjedhee fi ooleegee gaariidha jechuudha isheenis immoo mulee kan tokko miti innaa nyaata hojjennu garuu sirriitti hojjeta amma tokko akka dubartiitti hojjetanidha sini galee kana malee kanaan rakkoon hin jiru mana ishiiti waan ta'eef jechuudha akkana isiin naaf badina maa rakkoon hin jiru dhanna dhiqattee kaate taanaan jechuudha dubartiin dhanna dhiqannaa nama rakkoo qaba biddeen tolchaa sakaan kan takka bira ga'een beeku jechuudha maaliif manaa gadi hin baane obboleettiin koo guyyaadhaaf hin dhufti rakkoo hin qabu ammaaf rakkoo ta'e jechuudha guyyaan dhufti ishiinuu asooltee galti jechuudha yooga akkasumatti eenyu taana jechuudha maa rakkoon hin jiru akka abbaan mana fi godhe ta'a jechuudha akka ati goote ta'a abbaan mana waan nama yaaddessuu hin qabu dhiphisuu hin qabu istoofitti waan ta'eef jechuudha edadhanna ishii dhiqee
information miicee waan ishii barbaachisu hundumayyuu guutee fi bulee jechuudha. Ammoo silaa soosiin hojjetamee bulaayyuu sugooni paastaa jechuudha. Garuu hin dadhabe jechuudha. Beekuma hin zimmee anis egaa inni jiru nan hojjechiisu waan ta'eef jechuudha. Otoo inni dhufiin hojjedhee ga'eetanii nan hojjechiisu jechuudha. Ciisinaan jedha. Kana nan hojjechiisu mulunaanii jechuudha. Ofiif hojjeta. Kana isa gargaaruudhaaf isiniin jedha. Ani immoo sirriitti furdadheen jira jechuudha. Sirriitti furdinni yaa booda waan qallisuuf garuu amma muuqeen dhugaa nyaata namni fide na nyaadha. Oolaan illee samoona kana naa qalamuudha. Innaan qalame immoo kan furdadhu ani hin beeku jechuudha. Fadde furdadha. Xuxuxxadheera jechuudha. Baay'ee xuxuxxadha jechuudha. Furdadheen ka'ee baay'ee furdadheera. Dubartiin inni adeesse fuulli ishee burburbuuf jedha yoo itti tole jechuudha. Ani immoo ammas dubbisuma san keessa jiru dhiisaa siniin hin gahin. Siniin hin gahin siniin jedha. Baay'ee furdadhe wanta ta'eef jechuudha. Pasta sudah itu cukup. Akan doa pasta begini, dan sudah jadi. Si alamaaf ta'aafi jechuudha. Maaliif hin badamtu nyaatu guyyaa biraas fudhattee deemtee wanta ta'eef jechuudha. Hin bada tun nyaatu jechuudha. Ammaaf taanaafi egaa daawwattoota keenyaa kun akkuma argitan paastaan bilchaatee jira. Pastaan bilchaateera. Amma immoo sugoo isaa kan hojjedha jechuudha. Mulunaan maaliif kaatee maa hojjettee natti ka'e jechuudha. Maa rakkoon qabu jedhanii akkasuma irra gagga'e jechuudha. Isaaf jedheetanii dhugaa isaaf yaadeetanii jechuudha. Naanni gugguufu natti hin tolu. Dhufeessa. Naanni gugguufu natti hin tolu jechuudha. Maaltu? Maaf kaata? Si jedheetanii qabule. Si jedheen bas. Nama jedhaan ka'iinsi hin jenneen. Maalan go'are. Innatu guutuu natti hin tolu bas. Maal jedhan namni gaama maal sin jedhu? Maal jedha maal mana keessa hin jira yoo na arga. Maal lagatee garuu hojjechuu didiinaan garuu. Maal rakkoo qaba qoy mana keessatti maalli rakkoon isaa mana keessa waan ta'eef maal rakkoo qabu dhibbate. Innatu guutuu natti hin tolle kanaaf. Ani beeku barani. Maal rakkoo qabu bakke. Mana keessatti maal rakkoo qabu. Mas taa'ee hojjedha waan ta'eef. Hin beeku. Ana isin beeku wala moona beeku. Ana dhukkubii waan. Namni baay'ee si gosarii. Jadi xiqqaate. Kanatti hin xannafadha jechuudha zayitii.
Barbaree xiqqoo isheen godhaafi. Mudah lah itu. Terus ya berapa mamu? Amnya kasih buku menekan deh cula. Wajib juga yang mana? Mas berce. Jalan deh. Nanti terus banyak buku. Nanti terus nak buku. Berarti. Malah mana kerja? Wali jettani diftani kesan. Garun nak sebut buku mana tidur. Buku foto ndai bakal tu kata kuna kasih tu nak kono jeda. Marah kau kap? Itu nama dalam bukti. Sarasanya nak kata rena nak selawa nak jalan bukti orang ni tadi. Dalala berat nak tu sarasanya. Manjat. Nagalamat ka. Ang mananagalit ka din. Kaya ka diba? Kaya daw ito sa kanya arka. Saratan niya ng pidron na. Muli. Tore daw ito sa kanya. Kung kita ni Ojja ka ni ito jura mucakiya. Biftukiya. Aku kita Ojja ka nira. Akasih berbadut, aku harus berbaduan lantu. Akasitin ojet cura pasta aja cura. Amma misal ashit nak ufi tunafe. Ishin kata dente engage tunafe cura mulai tu besafe. Nak kasih ada imada uni kuno naman chipsu. Shito kommatani gafa jeftani shinto kommo maaci iskaasinin jetti. Kana nama otuma nanciisa eeyyuu nanciisu jechuudha. Maaliif sababni isaa garaan nanciisu jechuudha. Kana abbaan biiftuu immoo uffata ishee miiccee fi qaama ishee dhiqee kanaafan ka'e malee nuun hojjetaafiyyuu amma kana gugguufuuni sirrii miti kan jedhamuni ka'ee jechuudha kun kana amma immoo misaa qaashitti naqaafi. Misalkan sih toko kana lama nak maafia sudah kursi itu misal jadinya tuh asmane mau cerai sudah abah itu kana cerai jadinya nih sudah tidak kaya sudah cuma nudi saja mah sudah pandai itu kana misal kasih tidak Tole daawwattoota keenya kunoo naqaafiitiin jira. Sirtii mul'inaa waama garuu badaan barbaaddu biiftuuni. Baay'ee isaan nyaatu jechuudha. Kun akkasitti naqaa fi xiqqoo ishee garuu ittiin dabala. Paastaa baay'ee jaallatti. Paastaa fi mokoroonii jaallatti jechuudha. Kuni qursii ishee sa'aatii afuritti nyaatti. Qursii sa'aatii afuritti nyaatu. Misaa yookiin laaqana immoo sa'aatii jaatti nyaatu jechuudha. Sa'aatii jaatti laaqana isaanii nyaatu jechuudha. Si'a lama nyaatu lamatti nam'aa fi bilbilli mulee waama garuu naaf yaada waluufan bilbila isaan kaasu. Suuqii banamuuf didee ishee suuqii takaraayyaatte ishiidhaan banuu dhaqee jechuudha.
koftee dhuftu etanii amma kana barbaaddu shinnatti baay'isee natti yidinnaa dhufte shukkaa keessan kaafee shukkaadhaan nyaatti jechuudha. Kana mucaa kooti akkasitti haala kanaan hojjedheeraaf jechuudha. Mucaan kun ka'ee jedhamee dheeraa jechaa jira. Ka'ee jira. Ka'ee dhaqa malee. Kun akkasitti hidheefii jira jechuudha. Kan ishii baasee jechuudha amma immoo ciree hojjedha. Ciree bishaan irra kaa'eera kun marqaa hojjechuu kuni. Marqaa sun fuulduratti hojjedha. Na duukaa bu'aan siniin jedha.